Ilmi namaa kun si qeequ ajaa'iba. Milkaa'inni wayita dhufu namni baay'eedha kan sitti dhufu. Jecha namaatii fi ilaalcha namaatiin kuftee hin sakaalamini, nis hin shaakalamini. Milkaa'aa ta'i, yeroo hunda milkaa'aa ta'i. Wanti ati barbaadde martinuu ofiin si barbaaddi. Rabbiin wayite wanni ija na dhoorgateef si gawwaa akka keetii kana akkaan hin argineefi jedheen. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على صاحب التاج والمعراج والجبين الأزهار، سيد ولد آدم، رسول رب العالمين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Hordoftoota keenya kabajamu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Namni wayita ati hojii takka jammartee jalqaba lafaa kaatu ilmi namaa kun si qeequ ajaa'iba. Hojii keetti tarkaanfadhu. Xumurtee akka tahettuu tahi, gaafa milkaa'ina irra geessee, gaafa bakka guddaa geesse, xumura irratti dhufee baga milkoofte, baga bakka guddaa geesse, baga sadarkaa kanarra geesse siin jedha. Milkaa'inni wayita dhufu milkaa'inni wayita dhufu namni baay'eedha kasitti dhufu. Kanaaf jecha, jecha namaatii fi ilaalcha namaatiin kuftee hin sakaalamini, nis hin shaakalamini. Milkaa'aa ta'i, yeroo hunda milkaa'aa ta'i. Wanti ati barbaadde martinuu ofiin si barbaaddi. Namni si xiqqeesse, namni si qeeqe, hajechaan si tuqe, yeroo garii, yeroo tokko tokko jecha qixa sirriitiin deebisaa gochuufiin gaariidha. Maaliif jennaan, yeroo isaan adda baate sitti dhagahama jechi namni sun siin jedhe. Yeroo isaan adda baate of tuffatta. Kanaaf jecha, jecha ogummaadhaan namaaf deebisuu yaali. Ogummaa jecha namaaf deebisuudhaatis qabaadhu. Namicha tokkotu namicha ija hin qabne tokkotti dhufee isa xiqqeessuudhaaf, isa qeequu barbaadee maal jedheen? Yaa aboo, Rabbiin wayita waan takka namarraa fudhatu hikmaa wahii ta namarraa fudhatuun qaba. Si hoo maaltu ija si jaamsee? Rabbiin maaliif ija si jaamsee jedheen. Kana namtichi bal'aan ija hin qabne kunis maal jedhee deebisaa godheef? Hikmaadha beekaa. Hikmaan barbaachisaadha. Rabbiin wayite wanni ija na dhoorgateef si gawwaa akka keetii kana akkaan hin argineefi jedheen. Namticha wayii tokkotu ammaas ija isaa dhukkubaa irra dhufe. Wayita irra dhufu kana ijji isaa diimattee dhukkubbii irraa kan kaate barbaree taate. Kana isa fokkoruudhaaf jedhee, yaa aboo, arra barbareen meeqa meeqaan oolte jedheen. Barbareen xaasaa jajallaa lamaan oolte jedheen. Akkana jechuun inni afaan isaa jallaadha. Wayita jecha namaaf deebiftu filadhuuti namaa deebisi. Namni jecha namaan jedhu sun ofitti qaanfatee jecha isaarraa waa barata. Kanaaf jecha namaatiin, qeeqa namaatiif yeroo keen kannin, jireenya keetillee hin kanninin sin jedha. Jecha namaatiif bakka hin kannini. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nu daawwachuu keessaniif galatooma. Yoo yaada qabaattan yaada keessan comment jala nuuf kaaya. Yaadni keessan nuuf guddina. Kanaaf nu jajjabeessuun keessan viidiyoo haarawa akka nu hojjennu nu taasisa. Akkasumas viidiyoo kana like, share, copy link godhuun hiriyoota keessaniif waliin qoodaa isiniin jenna. Namni subscribe hin tolchin mallattoo diimtuu jalatti argamtu san gurraachomsuudhaan maatii keenya tahuudhaan nutti dabalamaa isiniin jenna. Nuti waliif gaachana, waliif jirraa isiniifan jiraa jedha Sudee Meediyaan. Sudee Meediyaa wajjin gara fuulduraa haceenu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.